aanaa malkaas oddaatti hospitaalli ijaarsiisaa waggaa tokkoon dura walarkaa fuudhinsi raawwatee hanga yoonaa tajaajila hin jalqabne jechuun jiraattonni komatanii jiru. Fakkaadu mirkanaa immoo akkataa nutti qindeessee jira. Hospitaalli malkaas oddaa bara 2005 waggaa tokkoo fi ji'a jaha keessatti xumuramuuf walii galamuun ijaarsi jalqabame harkifannaa waggaa sadiin booda xumurame. Hospitaalli kun yeroo ammaa walarkaa fuudhinsi erga gaggeeffame waggaa tokko guutuus tajaajila waan hin jalqabneef rakkoofsaa xilamaa jirra jedhan jiraattotni. Hospitaalli kun dhakaa seenaa achi nuun taa'u siidaa seenaan barbaada jechuudha. Baay'ata kana mana barumsaa ta'e yookiin ijoolleen keenya asii barattuuti jennee maafi akkasitti ilaalle. Dubartii ciniinsifa. Yoo asii deemte isiin asii agarmaarame gisee isiin deemtu karaa duutu ka guyyaan duudee rakkoo. Bineensota hedduu as keessa jiran bakka wantoonni lubbuu qaban fayyaa kanamaa kan dhoorgamu boofi. Waardiyyootni hospitaalicha eeganis waggaa tokko oliif miindaa osoo fudhatiin rakkoof saaxilamaa jiraachuu himanii jiru. Hojjettootni hospitaalichatti qacaraman hospitaala biroo hojjechaa jiru. Kun immoo rakkoo bulchiinsa gaarii hamaa ta'ee jira jedhan itti gaafatamaan waajira eegumsa fayyaa aanichaa obbo Bokkaa Daddachaa. Ogeessi qaxarame. Maqaa hawaasa kanaatiin maqaa anaa kanaatiin iddoo biraatti ta'e minna. Rakkoo humna ibsaa fi bishaan dhabuun hanga yoonaa hospitaalichatti tajaajila eegaluuf akka rakkatanii fi rakkicha furuufis hojjechaa kan jiran ta'uu itti gaafatamaan waajira eegumsa fayyaa godina Gujii Lixaa obbo Amaanu'eel Iyyaasuu himaniitiin jira. Sagantaa qabeen hospitaalota bara kana hatattamaan kurmaana tokkoffaa keessatti hojii eegallu qaban keessa hospitaalli malkaas oddaa isa tokko. Nutis akka godinaatti akkaataa inni hojii jalqabuu danda'uun humna qabnu hundaan hin hojjanna jennee iyyaanna. Hojjettoota miindaan isaanii hanga onaa kan hin kaffalamne shallaggamuun kan isaaniif kaffalamu ta'uu obbo Amaanu'eel himanii jiru.